manamati ani suwata kan tahu isani sih manamati sama saja yauna hewatu ndezi godana ላይ ወርቆ ያውና ቃሚ video arkitani wallahi laalun dadhabe hedduu mimmaani jana gugguutee bakka hedduu garana nyaate dhugaa dubbachuu fi an gaafa dubartii yoo rakkatte malee gaafa dhiirri rakkatu natti hin taru dhugaa rabbii hin beekuan dhiiruma rakkatu hin jibbaan dhugaa rabbi dhiiruma rakkatee bakka hin jiraamte waa hundumaan iyyuu dhiiruma rakkatu hin jibbaan dubartii yoo rakkatte aga tokko maan jedhu jechuun kan saayidoo kun immoo hedduu tokko na gaddisiise wallahi dubbachuullee dadhabe bakka ilaaluun dadhabe video sana dhugaa rabbi ilaaluun dadhabe mimmaanii fi mimmaan qabachuun dadhabe maaliif ilmi namaa tokko kaleessa dheengadda waan inni irra ture har'a immoo ijoollee isaatii jedhee jechuudha waa inni ta'aa jiru bakka hedduu nama gaddisiisa jechuudha dhugaa dubbachuuf wallahi baay'ee tokko gaddee bakka obsanna beechuudha dhugaa rabbii obsanna bee nana obsallee hedhee simmoon hin dadhabe bakka na obsiisisuu didee maaliif jireenya isaa kaleessaa gaafan ilaalu har'a immoo gaafan ilaalu hedduu bakka namatti dhagahama maaliif bakka hin jiraamtiire rakkate bakka dhugaa rabbii rakkate amma yookaan engad birriin qabu jedhe akkuma isin argitanii birriin qabu jedhe waan itti dhaqe barbaaduun qabu jedhe garaa kutateedhis maaliif birri akkuma isin argitan achi deemee fixee zargii godhachaa ture bakka hin jiramti waan manichallee bitatee kana kanatti birrii fixeetu hin naqu jedhe garaa kutate garuu immoo ijoollee isaa dhukkubsattee hin dhaanitu jolle wanna mangone qabdu wallahi jolle wanna mangone qabdu jolle sare nama gote akkuma kana jolle sahi daga ni deme akkati sare ta'e akani akkati baranda nama chaati takkan kamen duran chaatin kamen to resai don betu takkayu chaati ra targe be wallahi takka chaati katta dargini ani amani video dalago keessa amani video jetu keessa takkayu chaati katta targe be fugaro jolle dab jecha bija be jechu da tu jolle ni achi keessa jirti ijoolleen keenya hin jiru miti jechuudha kan barbaadan dhugaa rabbi namni nama nuffaa beektu namni siyooti namatti deddeebite nama nuffaa bakka namni nama hin jaallatu jechuudha dhugaa dubbachuuf yoomatti namatti deddeebite namni nama hin jaallatu jechuudha gurbaa nama viidiyoo waraabee hin qaamen jennaan dideedhe yoon qaama rakkoo maalii qabaa warri kaleessa dheengaddayyuu kun ijoolleen keenya Itoophiyaa dhufanii as keessatti qaamaa jiru as keessatti rakkachaa jiru isaaniiyyuu fuutanii alaan gashineetu anaan alaan gashitaa jedhe gurbaa hin dide maaliif biyya ormaa keessatti mana nama guyyaa tokko buluu jechuun hedduu ulfaata maaliif hin beektu jireenya hundumtuu humna isaatiin bula hundumtuu jooreetu tattaafateeti kan inni bulu jechuudha kanaafidha kan inni mana namaan naqu jedhee hoteelas walitti hin qabatu qabu British qabu sana isin ayyuutti kenne ayyuun margitani طيب نوام تجرتين كل مولا والله كم margitani والله itu to kona gaddi sise jechuudha dhugaa dubbachuu fi baqa qaanii hin danda'ani baqa dhiiruma rakkatu baqa fiki yaa rakkachuu namumti na biraa rakkachuu namumti na biraa dhukkubsachuu du'a kooti wallahi yono fi kooti dhukkubsadinati tola yono fi kooti waa rakkadinati tola malee namni na biraa dhukkubsatu namni na biraa rakkachuu keessattuu namman beekuu yoo miti namman beekuu miti dhiiga kiyyaa miti hormayyuu jechuu namni na biratti dhukkubsachuu hin jaaladhu baqaan onnee hin qabu ani dhugaa rabbi onnee gara namatti jabaatu kana hin qabu hedduu tokko baqa on danda'u baqaan diraamaa laalee bu'a
Isamma ijaan amma Saidoo rakkachaa jiru kana miti diraamaa Amaariffaa duukaan bu'aa oola dhugaa rabbiin isiniin jedha. Bakka hedduu na gaddisiisee hedduu garaan kiyya na cabe dhugaa rabbii mucaan ka'ii galii jedheenii jira ka'iitii kottu galii manatti deebii jennaan hin didee hin deebuu hin galuu warra kanaan duraayyuu lafaan kaafne na lafa kaasuudhaaf ariifattaa iddoo tokkoyyuu naqu bakka tokkoyyuu naqu anasuman ta'aa jedheeni waan ittiin akka kaleessaa hoteela qabatee taa'uun dhabee Sumayyaanatu kana laalte ayyuun mootuu achitti deebite ayyuunatu deebite bareede ture maaliifi siqaa irratti rakkina irratti rakkinni dabalamaaf waan ta'eef. Tayyib daqiiqaa tu deebite bareedaadha jaartiitii yanatti yaarte lashee immoo mataan ofaatti lasheen immoo dhugaa rabbi sima mataa gala nagalchiti ofii mataan gala nagalayaan nama aarsitee. Kanaaf jennaan ayyuun immoo achitti rakkinatti dabaluu dhaqaa jirti birrii kan ishee xap godhee kaafite isheedha kanneen gadda inni otoo inni gar tokkotti hin deemin otoo inni Sumayyaan argatin mana bichisiifatee olii gajjoonchees gurbaa kana ayyuudha jechuudha hin beektu. Kanaafuu jennaan hundaafuu rabbumaan kadhadhaafi du'aa godhaafi wallaahi du'aa godhaafi malee. Du'aa gochuufi malee furmaanni tokko yoo hin jiru jechuudha wallaahi laazim hedduu qalbii nama cabsa jechuudha haalinni amma keessa jiru ilmi namaa gaa waan hin ta'u hin beekan jechuudha hundaafuu du'aa gochuufidha osoo ayyuun deebitee galtee immoo baay'ee tokko namatti tola isheenis amma achi dhattee rakkachuu achitti wal gubuudha jechuudha Sumayyaan illee kana argitee laaftee waan tole jettuufi hin jettu beeku an dhugaa rabbi kanuma argitee abbaan ijoollee kootii waa ta'a jettee osoo garaa laaftee fideeffattee hedduu tokko bareedaadha malee wallaahi onnee nama cabsaa ilmi dhiiraa gaafa akkasitti rakkatu gaafa akkasitti dhiphatu wallaahi nama ajaa'ibsiisa jechuudha yeroo ammaa kanatti dhiirri akkasitti olii gaddeemee nama barbaadu yookaan immoo namaaf dhimmuyyuu hin jiru yeroo ammaa kanatti jechuudha. Kansaa addadha rabbummaan halaaffisuuf malee utuu mucaa sanaa fiddee marfee waraansisuu baattee viidiyoo irratti silaa waan ba'ee deemee rakkatuuf hin qabu sababa kanaatti ijoollee kootiif jecha boollayyuu nan lixaa'eessayyuu nan naqaa jedha nama ijoollee qabutu waa'ee ijoollee beeka malee inni ijoollee hin qabne hin beeku ijoolleen saree nama gootii namaa gadii jireenyatti nama baafti jechuudha. Kanumti addunyaa kanarraa rakkataniif ijoollee ofii guddifachuufi wallaahi haasa'uu hin danda'u hedduu tokko qalbii kiyya na cabsee hedduu tokko garaa kiyya nama deessee bakka ani viidiyocha mimmaaniif ilaaluun dadhabee dhugaa rabbi otuun boo'ee riqinfadhuun viidiyoo sana ilaalee xumure akkasii nagaan turaame.